في كلام غلط. Gaafii ani sin gaafadhu. والله Shee awwal. دنيا Shee يمشي awwal. سيدا. Gaafii ani sin gaafadhu. نعم. Daddafaa deebiftan sekendoota keessatti. آه. Guyyaa تمام. sekendii sadii afur akka hin tarre. Gaafii آه. tokko. آه. Gaafii tokko. Guyyaa rakaa meeqa salaata islaamni? يا Guyyaa rakaa meeqa salaata islaamni? Salaata waajibaa rakaa rukuu meeqa salaata? 17. 17, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaafii lammaffaa. آه. Nama nafa laafuun lafa kana rafa jedha gisee shanii waliin. Ani waan hin jedhin jedhan jedhu waan jedhan moo hin jedhan jedhu jedhe waan jedhan jedhe jedhan naa fida jettan ana jedhu. Waan hin gaafatamne hin deebisinaa. Nama lafa laafuun lafa kana rafa jedha gisee shan waliin ramee. Nama lafa Nama afur lafa rafa, nama lafa afur lafa rafa, nama lafa afur lafa rafa. Nama lafa laafuun. Nama lafa nama laafutu nafa laafuun lafa rafa, nama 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 nafa laafuun lafa rafa. Wayyee seenni. Lama lafa rafa bar. Lama lafa rafa. لا لا, nama nafa laafuun lafa rafa. Nama nafa laafuun lafa rafa, nama nafa laafuun lafa rafa. Waan beekamoo hin beekne jedhu beekamoo jedhu hin beekne naan. Gaafii shan qaban ture, tokko deebisanii lammaffaarra waan kufaniif kashee awwal asuma dhaabnee dhufna. Sabboona. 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 Gumaan ilkaanii uumaan Naam, baatitti ustaada. loon meeqaan dhumata? Gumaan ilkaanii uumaan baatti loon meeqaan dhumata? Gumaa ilkaanii aadaa shari'aatiin aadaa Oromootiin illee meeqaan dhumata naa hidda? Ariifadhu. Loon shan. Gumaan ilkaanii aadaa Oromooti moo aadaa shari'aa? Wallahi hin beeku. Aadaa shari'aa moo aadaa Oromooti? Hin beeku an ustaaza. Hin beeku an ustaaza ofii gumaa shan loon shan. Dhugaa baaba, ana hin beeku, gaafii qabaa jiran ture baaba. Viidiyoon bahi. Yoo gaafii qabaatte viidiyoon bahi. Tole. Waraana hijaabitti hin keeffamu. Bareedaa. Ustaaza deebisee. Deebisee. Gadicha jira laala, gadicha himasan. Hayyee. Wanta wayii dhaga'e jechuun wantoonni gumaa qabanii fi wanta kiisaa qaban. Ilkaan gumaa qabuu jechaan dhaga'e, kiisaa qaba malee. Wanti abbaa booda Hayyee. wanti abbaa duuba dhufuu fi abbaa dura irraa deemu. Deebisee mire ustaaza. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Yaaddaa daldaa maal jettee barreessite bareedaa? Nama addaa jedhee barreesse. Sirbi guyyaa biraa haraama, gaafa sargii ufiin bakka namni jedhee nunni Ameerikaa keessa barana. Si dabrite dhiis. Hayyee, abdiin gaafiin inni jedhe sii galee? Usmaan. Wow. Ilkaan Ee, gumaan naa galle. qabuu Waan dhaga'ee jedhee waan abdiin. inni jedhe. Ee, wanni abbaa duuba dhufu jechuun waan fakkeenyaaf ilkaan hin buqqaa hin margaami. Akkas jecha barbaade na fakkaate. Ee, Ilkaan kanaaf gumaan isaa wal caala. Ilkaan dhokatu ka'aa keessaatii fi ilkaan fuula fokkisu. Gumaan isaa garagara. Ilkaanuma ta'eef jechuudha. Ani Ilkaan dura kanneen yoo ta'e fakkeenya gumaan isaa irra guddaa jecha. Ka keessaa ka dhossaa yoo ta'e irra laafa. Akkasuma ijillee. Ee, amma Gumaan ilkaan ijoollee waggaa 7 geenne illee haa ba'u eeganii, yoo ba'e fixata malee gumaan kafalani. Yoo hin bahin ammoo gumaa kafalanii, sunuu mambaa keessa jirti. Shari'aa Islaamaatitti Abu Yahyaan isin haa deebisanii. Abu Yahyaa, gumaan ilkaanii hagam aadaa shari'aatitti? Abu Yahyaa. Sinni. Bakka xiyyaa tana as baasaa viidiyoo naa bayani. Hangafa jira laana, isaan achumaa ta'ani. Hangafa jira, hangafa jala kennee nu as ta'e nu karaa nu hin ta'u. Ajiyoo. Quban qabani. Asinnu bisinni kabaaba. Muyit irra jirtanii. Asin bisin. As baasaa, waa harkaa qaba, ani waa harkaa qaba. Maal harkaa qaba? Eh? Gumaa harka mirgaatiif ka harka bitaa kamtu irra caalaa? Deebisa eenyu biree gaafii nama tokko qajeelchu. Hayyama qabda abbaa feete gaafadhu. Keebek. Gumaa harka bitaatiif harka mirgaa kamtu caala? Harka mirgaatti caala. Team Imaamu Ahmad bitaadha jetti. Hayyee. Lachuu tokkuma. Maa qaamuma isaati. Hayyee, lachuu tokkuma. Abu Yaaya. Boraa murtii maal jettan isin? Bitaa caala. Maaliif? Eh, Maaliif? waan bitaa. Abboon jalaa irratti isinii keessa itti miidhishee. Ittiin godhan isinin jechuudha. Hin sodaatin ati. Danda'amu namni kun hin danda'amu bara. Nama danda'amu hin seenaa. Malaan qidee irraan nama deema bar qaccee irraan nama deema. Maalis xiyyaan. Keebeeki ibaaraa irra kaa'eera. Harka hormaataati jetti Oromoon, harka hormaataa akkas yayyee inshaallah. Harka hormaataati jedhanii. Akkas. Bitaan harka hormaataati sirri. Akkas. Ayyee, bakkalcha mee waa gaafadhu. Aadaa ambaa kana dagadhe. Duraan baay'ee beekaa dagadhe. Waa godha mee bakkalcha soddaa haarawa ta'ee Jamiilaa nagaa haa gaafatu. Jamiilaan soddaatii taatee jalaa haa qabdu mee laallaan. Maal beekti? Dhugaatiin dhiyate dhugaa jala jiranii akkam jedhee gaafadharee baabbaa irra naa taraatan. Soddaatiin TikTokii irraa maal gooti abboon jedhe. Soddaatiin deemti tokko maal Maal gooti? gooti maqaa balleessite nama na rabbi jedhiiti. Asiidhaa kolfa kolfuu fedha asiidhaa qufanna jira. Oi, ka jedhu. Ka jedhu Jamiilaan soddaati maal masa gooti jettanii maa tuffattan Jamiilaa kunoo Jamiilaan isin mataatti uume abbaatiin. Baaba. Tole tole. Oyyee. Kama tama soddaati mati tanzala jirti jedhu sa ol baasaa fi bakkalcha. Amma isin gaafadha. Amma anan naga gaafata Jamiilaa yoo kana jalaa qabuu dandeettu. Ooroo amma gaafii isin gaafadha, gaafii takka qofa. Fatuma. Laala. Haa. Kisraadha. Gaafii takka qofa. Dachi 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 aduun ittiin bahin duniyaa kanarratti. Sabboonatu irra bareeda moo, daqiiqa, sabboona irra bareeda moo Usmaantu irra bareeda? Namni sabboonaa jettan lakkoofsa 6 barreessa. Namni Usmaan jettan 5 barreessa. Lakkoofsi kotbi koftii naa filuu keessaniifuu galatoomaa dura dursa. Lameenuu ija bitaatiif ija mirgaati. Ciao bakka. Ciao si kuchiisani. Eenyu? Sabboonaa moo? Sabboonaan bar adda gabbaye ati akka asirra jirtuuf hin filamne. Sabboonaan bar Lakkoofsa 5 ka Usmaaniiti moo ka sabboonaati? Ka sabboonaa. Jijjiirra jala. Laa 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 laa. Korojoo korojoo imaanaa. Namni Usmaan jette harkaan Islaamaa 5 barreessi. Laaftuu Islaamuma Islaamummaatu duraama. Dhaabatiin lafa akka opinion. Jala dhaabatanaan na filadhaa isinii falmadhaa jechuuf ta'a bar. Islaamummaatu dura. Baata jala rabbi jala biyya dhaaba Usmaan Usmaanin bareede dhaartan isin. Maashaallah jedhame Abu Yaaya maashaallah jedhame dafa. Mee funyaan maal qaba Usmaan himmaa kun amma mee? Usmaanin diibinuma kana laalti, ijoolleen diibinuma kana laalti malee Usmaan waan bareedutti fakkaatti diibinuma kana laaltee. Furri ifuu micciiree qabe furri maafuu. Akkana tataadha jee. Ayyee. Akkana haqata. Namni dandeettii qabu nama magaala, nama diimaa miti. Dandeettii tan baattan ta'a. Laa, amma miidiyaa kanarraa waan hubadhu wayi qabaan. Maal hubatta hoo jettan, osoo ka malaayikaa fakkaatu wayi fiddanii anaan wal dorgomsiiftanii feemesii ganda kanaatii mi'an anarra filan. Sababbiin hoo jennaan ana waliin olaanaa waan ta'eef. Usmaanin akkasi filan malee Usmaan kun miskiin kun jala taa'u malee gubbaa ol ba'uu hin jaalatu aslan. Mana ofiituu hin banuu bara. Hussein Hussein Ustaaza ta'uu ustaaza Hussein bakka ta'uu adda tokko adda irraa bakka ol ba'u malee hin taane ustaaza akkanarra kasuun kun. Har'a har'a moodelistii ana jecha bas chawa. Amma ati sabboonaa jaaltami keebeekiin as baanaan ammoo keebeekiin si caala. As baasa. As baasa. Allah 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 Allah. Keebeekiin bartaattaa godhaa jedhaa oolaa jara waliin ammoo. Shee Hussein lama Xurii jaalatte caalama. takkatti takkatti illeen Awwaala argatu jaha takkatti. jettan. Deebitanii shan jettan. Deebitanii shaniif jaha jettan. Walitti dabaluu 11ti. 11 ammoo barreeffama Tigree kasirraa san. Kuni maali? Ayyee, jazakallahu khairan. Guyyaa tokko tokko. Waan jetteen waan jetteen Sumayyaa laala. Kabunyaa mokoroni kanatti. Makirafoonii jettee. Subhaanallah. Mokoroni mokoroni. Mokoroni. Kafunyaan mokorooni eenyuun jette? Namni waan namni Sabboona. dafee nama bubbu nama nama jaalatu bara. Nama wayiitti bara. Nama wayiitti hin jiru. Xiqqaattu yattiin tuni naasoftu naasoftu wallah. Sumayyaan tan Gurgurtaa maali? sanba mokoronii gadi xiqqaa. Ijoolleen hin maratte hadha. Ijoolleen hin maratte. Hayyee, tole. Budunii dorgee budunii budunii bakka lama addaan qoodaati. Mee hamoommotii keebeekiitiif budunii sabboonaa goonee Usmaan hin daanyaa goone. Maaf jennaan Usmaan waan beekuuf keebee sabboonaan abdiin jira, bakkalchaan hin jira, Baba, ani siyaawwan hin keessa hin jira. jiru. Ani gadi bu'eera. Ani Allah. galchaa bakka kiyya. Shee Hussein fida laala. Shee Hussein hadhaa hamoonnota nu argisiisu. Haa hamommatu qooroon haa hamommatu Usmaan hamommachiisa. Wannaan amma loqonni naannoo maraatuu adda haa ta'u wannaan isaa tokkoma. Usmaanii Nama naannoo isaaniititti naannoo isaaniititti fayyadamani. Naannoo ofiitti moo fayyadaman. Keebeekiin Namni jalaa qabu jiraachuu qaba kaa namni jalaa qabu jiraachuu qaba. Godina bakka buutamne fila himadhaa koottaa gaayyee godina bakka buutane jee. Ani Arsii Nageellee bakka bu'eeti. Eh? Aa nama Arsii takka bakka Nageellee. buutu. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ المشايخ. Hadda dargaggoota tabsiisaa araadha ol baaseeti. Ayyee, bareeda. Mee ati Shee Usmaanii fi Koodii koodii Shee Usmaanii fi koodii koodii wayiitiin haasa'a. aniif Usmaanii namoonnaa an Oromiyaa guutuu Islaama guutuu bakka bu'eeti. Inni godina barbaade bakka bu'uun hangalchu. Eessa beekan? Anillee nama uummataa, innillee nama uummataa qabxii Abu Yahyaa yoo jedhe hin jaalataaf qabeef naan jaale. Bakkalcha anaaf Abu Yahyaa illee qixxee nu jaalata inni haa qabu qabxii. Itti fufa. Abu Yahyaa keebee kee fudhate kan na dabarsiti jarrillee utuu wanni fedhe galee utuu an balleesse illee na dabarsiti. Bakkalchaa waan nan jaalanneef Laa daanyaan dhugaa murama daanyaa eega ta'e abbaa ofiillee oloo kaana laafusiif odoo lubbuu isaa irratti illee ta'e daanyaan qixxee mura. Eentu fuudhaara garuu jetti Oromiyaan Abu Yahya mataa namni fuudhaaru namni bira Abu Yahya maaf Usmaan ilaala meeshi mee afaan lamaan takka hamoommote ati mee hamoommota gizee hamoommonni fuudhee galu warri gurbaa yoo qeeggalu hamoommota warri sun hamoommotu afaan lamaan irraa jedhe ka gizee dhaqaniitii miti ka faaruutiitillee miti ka dukkaana achi ta'anii miti gizee galaaf qeetti dhiyaatanii mana biraan bayan mallattoo aadaa Arsii hammoommoti mee. Ganda warraati moo ganda keenna galee jecha ganda nama nama fuudhu Ganda sila. ati mee nama fuudhaattu haa jennu ganda keessanii galtan. Yoo ganda keessanii Gurbaan fuudhuun dubbatu ayyee nagaatti warra warri ammoo taa'amu. La ganda keessattu fuudhaa Isaan fakkeenya akkana jedhaarra. Isaan akkana jedhanii Ana bar. fuudhaa jira ka ana fuudhaa jira anatu ganda keetii jechuu yallaa deem. Hamoomota deemtee galtee waan achi gaafa intala fuudhanii galan gara qe'ee galtu maal jedhanii Hin jedhan isaan. beekaa jabaadhaan isaa hin beekaa. Wanni beektan zirziri gargar qoodamteerti ree ani nagarre waa akkasi gargar qoodan. Laa laa kufee hagana kun hagana. Ayyee tama beektu amma uummatee amma lama ishee. Gizee bayan waan jedhantu jira. Ganda warraatiin waan jedhantu jira. Yoo galanillee waan jedhan amma uummatantu jira. Gara gara qabdi. Ana amma ta ganda warra intalaa jedha intaluma na agarsiisa amma ani intalti tam ta'ee heerumtu adha. Kunoo si jala jirti jedhe takka barattu. Intala hin dhabneera kunoo 300tu jira as jala. Buli waree warra kana abbee asii galee si namadhu abbee gurra keetiin dhagawadhu abbee. Masha Allah. Laa baay'ee bareeda. Itti guuti ka. Itti guuti jaala. Mirqaanaa cabcabaan hin jiru wanni hin jiru xurumba xurumbatu qaba. Xurumba qaba. Xurumba. Abbo jarjaraa na galchi aduun galgalaa'e. Abbo yabo'oo na galchi aduun fagoo. Abbo jarjaraa na galchi aduun fagoo. Taaftelleen dabalanna jedhan ustaas. Tanaan galanna warranaa. Taaftellee hin kadhannaa warranaa jedhan. Tagadhe maalan kunoo ganna mee ganna 10 yeroo Masha Allah goobas goobas womaan jettuu loqoda naannoo keessaniititti bareeda fidde rabbi umrii si haa dheeressu masha Allah. Sagalee Anarra bareeddu bakka sagalee bushaayee abboo. إن سألتم عن إلهي فهو رحمن رحيم أو سألتم عن كتابي فهو قرآن كريم أو سألتم عن نبيي فهو إنسان عظيم إن سألتم عن عدوي فهو شيطان الرجيم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا مؤمن كان كامبيو. Amma taanillee keessa bayaamee baaba. Taanillee keessa bayaata. Fatula bashaa fatula bashaa keessa Taartii tana keessa bayaamee fatula bayaamee bashaa. taartii tana ustaas taartii. Ee fatula bashaa keessa bayaata fatula bashaa tana dhaga'uu feena. تمام. Taasoo Aboommata fatula bashaa kana. isin amma ta islaamaa jettanii ta arsoomaa jedha jedhaaran. Ta amma akka Usmaan jedhe Waree soqaa arma dhayne abbee jedhani. Gosa tiyyaa gosootiyyaa osoo fooyuu galgaleesse. Gosa jechuun Gollootiyaa osoo galgaleesse. Gosa jechuun heebanoo osoo fooyuu galgaleesse. Asii bahee osoo galgaleesse. Loowwan jechuun geegayoo osoo fooyuu galgaleesse. Karra lachuu haadha qanii osoo fooyyuu galgaleesse. Si tissee si hayyisee silgaan garaa na fayyisee. Gosa goshootiyaa osoo. Jalaa kan kan bakka achi keessa. Hin cufe hin cufe. Bakkalchi ka'uu beeka malee cufaa dadhe bakkalchi jabaadha boo. Mashallah akka itti wanna godhu beeka akkuma beeka. Kuufarraa kuufatinaa hin taphanne hin mufatinaa. Ayyee akka sabni. Bakkalchi